Lagaan Waaqayyo gooftaa isinii fata'u dhaggeeffattoonnii fi daawwattoonni TV Logos akkam jirtu. An Margaa Dabaliiti sagalee Waaqayyoo kanan isinii qabadhe dhiyaadhe. Yeroo garaa garaatti karaa Logos Miidiyaadhaa akkasiin dubbii Waaqayyootiin eebbifamtan, akkasiin wajjin kadhataa jirtan, akkasiin dubbii Waaqayyoo kanaan jajjabaattan abdii guddaa qabna. Logos Miidiyaa irratti namooti garaa garaa, namooti ogummaa garaa garaa qaban, namooti dirqama garaa garaa qaban akkasumas tajaajiltoonni garaa garaa dhiyaatanii bifa gaaffii fi deebiitiin gaaffiiwwan hawaasa keessa jiran akkasumas ogummaa Waaqayyoo isaaniif kenne isaaniittiin saba isaanii tajaajilaa jiraniin muuxannoo isaanii isinii qoodaa turuu ni yaalattu. Har'ama dubbii Waaqayyoo isa ulfina qabeessa isiniif qabadhee dhiyaadhan jira. Mata dureen sagalee guyyaa har'aadhaa hafuura raajii sobaati. Waa'ee hafuurota sobaa dubbannaarra. Macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 18 lakkoofsa 20-21 irra isa jiru sagalee Waaqayyoo dubbisalaa kana jedha. Kana booddee hafuurri tokko ba'ee fuula Waaqayyoo dura dhaabate. Ani isa nan goyyoomsaa jedhe. Waaqayyo immoo deebisee maaliin isa goyyoomsi taree jedhe gaafate. Hafuurichi immoo ani dhaqee hafuura sobaan raajota ha'am hundumaa dubbachiisu nan ta'aa jedhe. Kanarratti Waaqayyo immoo eeyyee akkasitti hin dandeessaa dhaqiiti akkasuma godhiiti isa goyyoomsi jedhe isa erge. Hafuura raajii sobaa, hafuura sobaa. Waa'ee hafuura kanaa hiika macaafa qulqulluu gosa garaa garaa hedduu ilaaleera. Keessattuu hiika afaan Ingilishiitiif afaanota kan biraati. Macaafa qulqulluu isa jalqaba Hibruurraa hiikame hedduu isaa ilaaluuf yaaleera. Namootti macaafa qulqulluu hiikan hedduu isaanii hafuura sobaa jedhanii hiikan. Gariin hafuura goyyoomsaa jedhanii hiikan. Hafuura nama goyyoomsu. Egaa goyyoomsuus haa ta'u, sobuus haa ta'u, hojiin isaanii tokkuma jechuudha. Amma kutaa kanarratti hafuura sobaatu ba'ee fuula Waaqayyoo dhaabate. Dhaabateeti dhaqeen isa goyyoomsaa ija manaa kenne jedhee Waaqayyoon gaafata. Mee akka Waaqayyo sagalee kanaan ibsanitti dubbatu fuula wajjin kadhanna. Yaa Waaqayyoo yeessa hundumaa dandeessu galanniif ulfinni siif haa ta'u. Baroota keessatti warra si dhaga'an, warra fuula kee barbaaddatanitti mul'atta, ijoollee keetti hin dubbatta. Ani isin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin halkan kanatti ati Waaqarraa waa qabanii nuti dubbadhu. Hafuurri kee gara keenya haa dhufu, yaada garaa keenyatti dubbadhu, lubbuu keenyatti dubbadhu, garaa keenyatti dubbadhu yaa Waaqayyo. Akkuma boroofni yaa bisaan dheebota lubbuun keenya dubbii kee dheebotti, hafuurri keenya si dheebota, namummaan keenya si dheebota, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin waa qabanii sagalee kee gara jireenya keenyaatti ergi. Yaa Waaqayyo hubannaa nuuf kenni, ija keenya nuuf bani. Ani isin kadhadha maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Akkuma dubbise kutaa kanarratti waa'ee hafuura sobaati. Hafuurri tokko ba'eetii jedha fuula Waaqayyoo dhaabateeti. Dhaqeen isa goyyoomsa'an jedheeti Waaqayyoon gaafata. Eenyuun goyyoomsa hafuurri kun ha'abiin goyyoomsu barbaada. Yennaan Waaqayyo gooftaan akkanatti hin jedhe. Attamitti goyyoomsuu dandeessaa jedhee gaafate Waaqayyo. Hafuurri kun maal jedhaa? Dhaqeen raajota isaa, raajota inni amanu, raajota inni qabu, raajota inni dhaga'uun dhaqee soba afaan isaanii irra kaa'a. Akka isaan soba dubbatan godhaa. Akka isaan raajii sobaa dubbatan isaan godhaa jedhee gaafatan. Yeroo kana Waaqayyo eeyyee dhuguma hin dandeessa. Akkasuma godhiiti dhaqiiti isa goyyoomsi. Waaqayyootu iyyama kenniif. Eenyu namtichi goyyoomfamu kun? Namtichi goyyoomfamu kun mootii Israa'el Ha'aab nama jedhamudha. Abbaa manaa mootii Elzaabeel. Namichi kun hafuura kanaan maaliif akka goyyoomfamuuf Waaqayyo iyyame? Attamitti Waaqayyo yeroo hafuurri sobaa ba'ee dhaqee nama nan goyyoomsa jedhu attamitti iyyameef Waaqayyo? Maayini hariiroon Ha'aabiif Waaqayyo gidduu ture? Maal fakkaata ture? Ha'aab eenyu? Maaliif Waaqayyo callise ilaale? Ha'aab akkuma isinitti dubbadhe mootii Israa'el. Namni kun waraanaaf qophaa'aa jira. Waraana marsaa lammaffaadhaaf. Marsaa jalqabaa namni kun intala warra ormaa biyya alagaatii Elzaabeeliin fuudhee haadha manaasaa godhateeti. Yeroo kanatti isheen waaqa tolfamaa biyya abbaasheetii fiddee dhuftiin. Waaqa tolfamaa isheen biyya abbaasheetii fiddee dhufte kana warri Israa'el hin sagannu. Waaqa tolfamaaf hin sagannu. Nuyi Waaqayyo Waaqa Israa'el qabna hin sagannuufi jedhanii didan.
rajonni Israel hundumtinu noi waqayyo waq Israel lif sagannu male waqa tolfama ba alifis sagannu ba alifis raji hindubannu jidani kana isajal qaba akwa motiti olben man Israel ratu warana labse lolli haab inni jalqaba warani haab inni jalqaba elias farati ture rajo tawaqayyo ratu ture ijolle Israel ratu ture utu isan biye kesa wali sari kesetti loletti jirani humni kam brandu fe magala sani biya ramat geli ani jalamu isan jala qabat humni suriya dadu fe tokko amma ega marsalam mafatti amma namticha san waranu daf de majiru san biya sani qabate jira kana fi sa waranu de majiruti waqayyum la tagafatan mulati isan waqayyum gafatan annerumat gali aditti warasoria waranumo if nujidaniti rajotasani marisi sajiru yero kana rajonni maddi elzabelitan iselakko simbetan rajot ibafuru maqawa qayyo waqa bashiti baal waqatul famati raji dubatan sagadan qabdi masaramatu makesa ha abishi shet awjin karond mafudate itti wali gali jira isan hund magafa wa mali gafatan e akiloli akiwaran inin jifatta in jifandon kanketa karabar badde yutduli shitu cacabse jarasan hunduma in jifate debia ittin jidani yero karatte kanaje isin duwada namni raji karanatti mudandaw namakan bra argada biyelana kesaidan nan e jira rajin tokko garwaye keti fuangari indubatu inniranin mikia nan fidani mikia binga fannan akanaje warana kana yodat inin jifatam moichi kan kemiti anje utu jollen israel warani ke akholati kan qamne gara ratti bitimani argeratu dira warana mte dutu itinjedal enna no israel usittimne namchi kurwa eketi fuangare ndubatu inis e dugu manamchi kurwa eketi fuangare ndubatu kanafi yede siame kasika kisun rajira enna debi e kawala lamma utede dum ratti waqaye dubbi dugat dubbati achuma abate maljida an ya abje utu afuri tokko be efula waqayyo abate je dubbatu argerai afura tamienna afuru kun afura sobati afuru kun waqayyo bra iyama argate dufi rajonike afura raji sobati sit dubbatan sigo yomsan hindu tayodate hin akir warana kan hindu ta itinje nan namti chakana kana jeden hamman gafa de biye dufutti bishan gidra bidden gidra kenna fide marida ke sakai dirre wara na sakati be amma wato kon dubbachu barbad hariron ha abif ijolle israel gidu jiru sinit dubbadira ha ab iddo khalatti waran nisa waqayyo wajini sababisa ha ab en ha abi macafa moto ta isa durabo konna ko sedde lakko sa afratti inni namarajo tawaqayyo ajjesa tureda rajo tawaqayyo qala ture rajo tawaqayyo gidir sa ture kana basittis mikyaabin qabe marhida ke sakai kana basittis mikyaasin fudeti bolle ke sagadi buse gafan de biye dufu moy nanajjesa nan chakane de nanajjesa de biye gafan dufu nanajjesa amasitti bishan gidira bidden gidira kenna dipisa gidirsa boshi saide haab lollisa waqayyo wajini isa duramotota bokonna didmi tokko lekosto koratti haab iyesa chonkursa nabotira ala abasa fudate iyesa chonkursa nabotin boshi se ala abasa arka fudate ti achibodemo soban yakani nabotin ajjesan iga sasarenya ajjesan kanisa ajjesanira ragaso baati ragaban utuhaab jidan waqayyonis motis arabsu agenye redani nabati bitani soba irratiragabasisan ajjesani lafasa ala sarafdatan ega haabi iyesa chunqursajira raju tawaqayyo ajjesajira mana qulqulluma waqayyo digira waqayyo waqa israeli ragalagalira enyutti debi baalif jilbe fachu jalqa ba alif kufu jalqab kanaf waqayyo afur isagoyom sutigadis amma iddo kanati waqayyo waqayyo qulqullu
waqayyo mudanqam waqayyo qajelada waqayyo dogori biranjiru kana ofisati waqayyo rakkina gidirasana kees wararasana kees abu igadi bachum barban itigadise warra hoji jaldina landan afurota habota tigadise kana af namtichukun aqeti warana sanatibi akuma rajin kunu tudubate aqe moti israel warana me hindu egararati achitti jollen waranisa akuma rajin kun dubate holati kan qamne taan elzabel intara warra teran waqatul fama baalin fidde dufte warra waqashif hisagan hunduma jilben fachifte hin gorrati rajo tawaqayo gorratu jarkun mana waqayo ariatan lollisani waqayo wajin lollisani rajo tawaqayo wajin male ramot goliad yuduwa wajimiti ramot goliad yojin lollisani inni kun isa precondition lollisani inni duga rajo tawaqayo wajin lollisani inni duga waqayo wajin lollisani inni duga qulqullo tawajin waqayo isa duga afalmojin lollisani inni dugan isan iyesota bi israel ke ajrat wajin iyes ajesan mirge iyesa cunqursan du dadabota rejitan mirge dadabota rejitan rajo ta rejitan dugar rejitan kanaf waqayo salbina bisanke kanaf waqayo afura soba bisanke kanaf waqayo afura isan goyom su bisanke yolatan ilaltan boqolari demi tokolo kosto korat kan yerojal qabatif soban naboti rat dugabe isan harramo iddo kanatti afura hamatu soban isago yomsa jira isan namoto go yomsani naboti najesan wan naboti injere jirani wan naboti hingodin golere jirani wan naboti hinojetin hojetere jirani sobani itiragaba ani sabago yomsan sabisunim be hingo yomi kana waqayyo harra afura isago yomsu isadde innis afura raji soba kanan hinkuy ofameja chubun golana masentenan hamare obolotako dogogori golana masenan baye ulfata ken warajallo taimbada tesumi warajallo tatifu wari harana magoyom sanna magoyom sanjiratan namtichkun isadel qaba israelin goyomse naboti rat israelin goyomse isalam mafarati ofisati goyomse yerohunduma namoni namagoyomsani dumaratti ofisani goyoms namoni horola namagoyomsani dumaratti ofisani goyoms hin goyom yeratani dalta matafuul kullu kesat israelin goyomsani elias fa goyomsu daddaban israelin goyomsani mikiyabin goyomsu daddaban sabonduma goyomsani rajo tawaqa goyomsu daddaban dumaratti garu ofisani ti hin gowomani hin gowomani kanara malbaran barota kesatti qeen jaldina ni jaram tesumi jaldina ni jaram motum man jaldina ni jaram shirri jaldina ni jaram ittifuf jaldinu masanat sagalafat warri soba wali jaran sobu man digam warri hatuma ni jaraman hatuma man digam warri shira ni jaraman shiru man digam haab motum mat silas goyom sa ambe jireni sa goyom sa hojin sa goyom sa mutto sa mutto soba jireni sa soba motum man sa so hak auf kesakam kanaf waqayyo afura isagoyom isatte hinnes imgoyo humnan qamni amalat dandetin qamni amalat qabennan qamni amalat waranan qamni amalat mesha waranan qamni amalat aqiramot gol yadu baratti igisahin dangale aqiramot gol yadu baratti waranan dandenye tigale kufe badube malif waqayyo egenna malif isafin gol lollisun waqayyo wajjini male sanduwa wajjimiti abota firdi boqonna sagal lakkob sadidama didami la marakala jeda abemelik israeli ratti waggasa dimmo kana bodde garu waqayyo afurahama yada abemeliki warra shekem gargar basu isanitti inergi kana ratti warri shekem hatummadan abemeliki rattin kaani ijeda argitani kuta kala ratti smal jeda waqayyo afurahama yada abemeliki warra shekem gargar basu isan gidubuse afurahama gidubuse waqayyo ha abdu warra afura so bayr gedin de waqayyo ha abratti
afuri soba da kina abin goyon sa radio to san radio soba dubba kisan nan indan dai sa dake ini yame kana yogo ta kara kana dugu man goyon mai ne din ha abu wan bayran goyon hatta da garo dai radio ta elzabel wan daga radio ta waraba al wan daga kara sanan dan dai sai kara sanan dake goyon si kilebu si sababi sa waqayyo fa abdul jawli digata umarratti elzabel ba andu wamini ofisheti waqata de nafsa gadaat waqayyo waqina fa ul fi nasaru ma finke injeges indo kana timmo ade melekif warashe kem gitu waqayyo afurhama buzela afurhama kun moje yada ade melekif yada warashe kem gargar base kanabiyu warashe kem hat umma ade meleki radikani wal waranu jal kabade amma enyu ade meleki enyu warashe kem amma sanala warri sheken gara warri shekeni gara abe melekin gargar base wa akka afurri sane walin simanne gode wa kai utuma anjalina abate na warri chaldotan ijaraman hinu madiga jallinu madiga musdebiya abe melek ilma gedion abe melek ilma gedion isarol tusana isawarra midiani la farahat aisa gedioni hada malaye dufu yero warra gediyoni warara tures warra sheke mirra fudera yolle israeli mirra fudera dohe duda fudera warra sheke kun warra israeli miti gediyoni ofisa di israeli garo hada manasa warra sheke ke safude gediyoni jolle torba ta maqaba abemelik i jolle gediyon qabu torba ta make sa isatok amma intalo warra sheke mirra alati ofisa di abemelik abota firdibo qonna sadde lakofsa sodomi to korrat ila kanajeta lakofsa sadde lakofsa sodomi to korratti abemelik intalawar gedi intalawar intalawarra shekemira akadalate sagalen kun dubata warra shekemira dalate maljeda lakofsa sodomi to korratti sajjeton isas ishen shekem turte ilma indesef innimmo maqamu ciccha abemelik jede imokase bokonna sade lakko sodomi to korratti hati sahin tal worre shekemi ofisa tingaru ilma gediyoni amma namni kun mal jede sanyi hada saati esummansa worre shekemitti fromi sanyi abba saati lagate amma gafa abbansa bokotuti gediyon him bokote hindwe wagga afurtama bi israel sarunduma bulcheti umarratti ni gara gofta gafa demu israel motuma malesat aban motuma malesataan unkufe motuma wan kufe ijollen gediyon torba tamanu ango abbasani aruda wolder gomu jal qaban yero kanati namtichi al abemelek sinin jedukun gara worra hada saati esu mansabra deketi ila ijollen gediyon torba tamanatu isin ratti mo afolder gomajira anesa hada kesan firafir hada ko iga kesan fon kesan iradalate mo worasana worra hada manansani worra israeli worra birara alate filattu enyru firatti mo siftu filatta jide kana duwa mo jide ni bokunna sagal lekko soto waga sanandu bis abemelek inimi gedion isayeru baal jedame esuma isaf qomo hada isati worra sheken kesa jiratan hunduma biradeketi ila kanaje warra mandara shekem kesa jiratan hunduma ilma yeru baal torbataman akuma jiranitti sinirattimo mo yokis namni tokkichi duwan isinirattimo isinifoya jidati gafada jeden isinimoje ani abemelik iga kesan fon kesan to uko yadatna qabadaye warra shekemitti damata esumansat sanyi hada saati ani fon kesan iga kesan tiru kesan yadatina qabadaye ijolle gediyon torba taman isinirattimo umo ana namti tokkichina mi fon kesan namni iga kesani isinirattimo uwayya jeedi gabata yero kana samal jeren oho ineda iga ken fon ken edaini hatisa shekemi isanu foyya ani isafilatan yero kana tinamni kum malgo da achs debeti warashe kamila wato wore zanimo
watagora yemus esumat isa waye abemeliki dubbi kana hunduma warraman dari take sajirata ni tindubatan wani tindubatu jan qaban hawasisun kana ratti warri mandrasana yan isani abemeliki duka hinjaldate inni obolesa kenya tidan abemeliki obolesa kenya hatisa intala kenya wante obolesa kenya tidan galma ba'al kaku kesa birritor batama fudani abemelikif inken busi busalif akani motum batau iresa jabesu jalqaban motum akatau tum su jalqaban qaben qaban kesa birritor batama fudaniti kenanife innimmo hori kanan namota gatin qamnefi namota bor nadiba himbek nebitate odu kabuse hori olitti buusani kennaniif hori isaan olitti buusani kennaniif karaan innimmoo namoota gatiin qabneef namoota bor nadhibaa hin beekne namoota garaaf jiraatan namoota waa tokko yaa namoota yaadan qabne namoota gatiin qabne jedha macaafi qulqulluun namoota akkasii kana bitatee of duukaa buuseedha kana duwwaa moo miti gara mana abbaa isaa mandara ofraa keessa dhaqeetedha obboloota isaa ilma yeroo ba'an torbata makatta to koratti hinfite malif amma motum mata ufde maka obbolosa il mangedion nema torbata makatta tinake fite hin jumula ali sa fite tit malif amma malar gatira de gersa wora sheke mer gatira hori argatira hori argati sanani mo nemota bitate obdu kabuse kanafi yumal go achias debi edufe qesa obbolasa mana basa nama torbata ma obbolasa ijolle gede worra wajjin alate guddate fiteeda salam bora maldisaf motummate amma nammi sandorgo mujjiru obbolasa worri sandorgo mufturan hoddum tun worka saati dumaniru namtichi kun utumotumma birangain shirajal qabe utumotumma birangain harkisa igadi bate utumotumma birangain kessisa cubbame male cubbam shiran cubbam isajal qaba abbas agane obbola abbas agane mana abbas aganeeti dhaqeessu mansaatti koonuu gale ana anfoon keessan dhiiga keessan ankan keessan haati koo intala warra sheekamii isinirraan aladhe kanaaf na deggiraa jedhe isaan immoo inni obboleessa keenya jedhan waan qaban olitti buusanii birrii torbatama kennaniif horii torbatama kana kennaniifi duukaa hiriiran inni immoo horii kana dhufe namoota gatiin qabne namoota maalla dhibaan beene bitatee of duukaa buuse achias deebi'ee waraan isaa inni jalqabaa innis mana abbaasaa irratti akkuma haabe ha'aaf dhaqee intala warra elizaabel intala warra ormaa intala warra teeraan fuudheeti achias deebi'ee dhufe mana israa'eliin ari'ate gurbaan kunis achias deebi'ee dhufe mana abbaasaa ijoollee geedi'oon obbolaasaa torbatama fixe jal'ina yeroo kanatti obboleessa nama torbatama keessaa namni tokko milqee ba'e waaqayyo baruta keessatti nama baasa miliqee ba'e obbolaasaa gane agartanii gantuudha mana abbaasaa gane obbolaasaa gane ofiisaa gane dhiigasaa gane gaafa kana namni tokkichi miliqee ba'e nama kana abaare ilaa akkana jedhenis yaa warra sheekeem jedhe boqonnaa sagal lakkoofsa 18 irratti isin garuu jedhe har'a mana abbaa koo irratti kaatanii jedhe ilma isaa torbatama kattaa tokko irratti fixxanii jedhe warra shekemin jedhama abemeliki isaa garbittii irra dhalate ormarra dhalate sanuu diqaalaa'in isa garbittii irra dhalate isa ormarra dhalate obboleessa keessan waan ta'eef warra shekem irratti moosiftanii obboleessa keessan waan ta'eef ofirratti moosiftan maaliif sanyii keessa irraa waan dhalateef amma immoo jedhe wanta har'a yeroo ba'aliif maatii isaatiif gootan amanamummaadhaaf garaa guutummaadhaan gootan yoo ta'e jedhe abemeelikiitti gammadaa'e innis isinitti gammadu yoo dhuguma qajeelummaadhaaf gootan ta'e gochi isin gootanii abemeelikiin aangootti baaftan akka inni mana abbaasaa fixu gootan akka inni obbolaasaa ganu gootan akka inni shiraan qe'ee abbaasaatii barbadeessu gootan yoo wanti sun dhugaadha ta'e jedhe innis isinitti gammadu isinis itti gammadaa isinumaaf nagaa ta'u jedheeti wanti isin gootan jedhe
hama af yote e garuje yo garum ma af mitide yo hama af teje abe meliki biraje ibiddika e warashe kemif warabet milo gube hafitu ye wanti singotan kun hammenya badisa shira jel inaf go chajirtu yote degersi sin abe meliki gotan ittin mana geji onin ijaba uda ittin jolle israelin ballesu af go chajirtu yote abiddi isabrake isin haballesu yo mogara mumar af qajelu maqmaf akuma namito ko motumma to ko namato ko gegesa to ko hoggara to ko degeru go to garumma af yote je isinu ma fataw an kenya immamiti gafto ko garuje malbe kan jarisun wanti sangu danif ittin israeli ni jaba ajru ittin gediyoni ni jaba ajru gediyon wagga afur ta masambul che keset akanni isangu e israeli ni garbumma sani jala base angotti sande bise be kana acci ke sallu ani motumma ke sallu ani mana basa ke allo ani acces debi ani gediyoni ni jaba an ijolle gediyon gode torbatamu akasadu man gode manni israel gutumman akanni badu akanni golgolaw akanni gaddan akanni duan akanni dumugudan kanaf je joant sin gotan ko jaldina hatumma itti ijanu bawda itti mana israeli rukutuda itti jolle israeli mballesuda gotan yote je isuma brai nemittu sin degerta zarabra isuma sin horibuf tanifi itti namas bit tanifi nuratika tani qemana bakenya itti golgole sitan sanabra abiddike isina ballesu je akkasuma je ibiddi worra shekemi fi worra biet milo bra ka e abe melikin gubya fitwe abe melikin worra shekem giddu dagalin buine den isimbira abiddi sattakawe isabra abiddi sinittakaw isin giddut wanti sin gotam jaldina fiyote mana abake nya ballesu israelin naga dawachuna israelin ballesu af gota yote je abiddu kuma ta ke sani tagalagalu ni aba la consider de corat yotanis obelesa isa abebel gidura baqatede sokke iddo berje damu tokkot ingale yotam himbaqat yo fiza biya gadi chef ke gadi chef ala basa gadi chef mana basa gadi chef biya gadi chef saba gadi chef himbaqat yo fiza abidde sana giddu bu se baqat la kobsadi dami la marat kuta sira dubis ilaga ab waqayyo hindu fe giddu kanati waqayyo fe gajede Abimelek Israeli rat wagasadi qofamwe Abimelek Israeli rat wagasadi qofamwe wagasadi boda abidatu matasan rat qof ila koloke kana bodde garu waqayyo afurahama yada abimeleki worashete mgargar basu isanitti nirge waqayyo tela afurahama worashekemi abimeleki mgargar basu isani tinerge kanaratti worre sheke hatumma dan abemeliki ratti kan maqa waqa yo kale bifam yato worre sile birri kennefi worre sile tumse worre sile motumma tolbase motumma gode obboloto sattin gorre israeli nittin tume mane gedi onittin ballese ke israel gadda dukanan gude amma mo abemeliki tide worri tide kan utuban jalina abate na fu hallelujah en jallo ta abatena motumman jallina abatena waqayyo to giddu gara mal gode waqayyo afurahama ya da abemeliki ya da warashe kem gargar basu waqayyo giddu buse abiteda afurahama isan giddu buse kana worri abemeliki worri shekem hatumma angalagalaniti acces debiani amma mo abemeliki waranu jekabal akala jenen abemeliki yo hati sa shekem tante yo banza gedi yo nedanin sanyilakani sila sanyilakani degir agartani warra motum ma sa isan dorgo mudanda hunduma erga isan fitani boda isatti debian ge isumat abemeliki mat abemeliki zin barban shekem kulkullu mitini inni qomo kenya dugamit malire inni warra sa ali sima kaof ke sa qaba kanafiyu nurat nubulchun qabo dani of ke sa ijolle shekem kulkullu wa mani mosisani abemeleki ratu warana jalqaba akka kun taw mu enyu tiyame waqayyo tiyame malgo de waqayyo afurahama ya jawar shekemif ya jaw abemeleki gargar basu waqayyo gidubu sheedan waqayyo qulqulluna waqayyo gari
ofisati wa kayo billa fudate dirre wala natimbo warra hoji sana be kan terka warra ho wan sana tibe kum sa warra wan sana ti professional tani terka wa kay abe meliki warra shekem gidduti warani hamanin kay wararu man kamleki warani su abakudi abe meliki namota he du erka jese bodde ofisati in a jefame har kuma sani ta jefame inis namota he durra inam bibne sanizani agartani jarqabalum nikun ijolle abba sana motor batame jolle gedion fit ajesdebe sabuma isa matatti bati motum matsabide mo hinambif namasani nambim gugudda sani nambim jejjaba sani nambif beka sani nambim hayyu sani nambim oggantota amanti nambim oggantota siyasa nambim nama beka dargaggo dubarti hinambim hinataila farra hindugube edda isani dugube bod namni lafajru hundumati abemelikin baqachu jalqab biyatu baqachu jalqab sabatu baqachu jalqab umarratti jeda macahfi qulqullun utuma baqatani leftitti baqatanu dibeti lafada qundumati inuma injifata inuma fita kumataman inuma injifata namasatur abatu hunduma inuma injifata inuma fit afurahamatu sagargala mali itti gaddisita isanila dumarratti garu jede namoonni dubartoonni humna qabi lafatti fiigani baqatan dhabanee qaniiti riqatti ol ba'anii keessaan cufatani jedha boqonnaa sagal lakkoofsaa boqonnaa 1953 irratti ilaa kunoo kan yommus dubartoonni lafatti baqatan dhabanii riqatti ol baqataniiti keessaan cufatanidha lafa dubartoonni dadhaboon humnan qabne dhokatanii jiran in argebe melik achitti jedhe looyee qaxxiseeti riqa sana bira ga'ee balbala isaa silaa keessaan cufataniiru waan ta'eef alaana biddatti qabsiise yeroonni alaana biddatti qabsiisu silaachi keetti gubatanii dhumu waan ta'eef maal goote jedha dubartiin tokko jedha majii dhagaa mataa abemelik irratti gad in darbatte lafee mataa isaatiis cabsiteedha riqa sana irra dhaabatteeti majii dhagaa majii guddaa mataa isaa irratti gad darbatte mataa isaa cabsite achitti abemelik immoo dafee dargaggeessa isa mi'a lolaa baatu waammatee namoonni dubartiitu isa ajjeese akka anaan hin jennette dafee billaaqee lukkufadhuna ajjeese dubartiitu isa ajjeese akka anaan hin jenneef seenaadhaaf agartanii abemelik lola injifannoo irraa dhowwamni lola seenaa sololaa jira waraana seenaatti jira dubartiitu isa ajjeese kan jenneef dafee billaaqee lukkufadhuna ajjeese achitti du'e eenyu harka eenyutti du'e harka warra abemelikiif waraanuma isaatu isa ajjeese harkuma warra isa nyaachise mootummaatti isa baaseef waraanuma inni ittiin deemee sabicha fixaa jirutti isa ajjeese kanaan booda biyya sana keessatti guutummaa lafaa irratti israa'el irratti nagaatu ta'e afurri sun egaa waaqayyo sanaan booda hin dachaase maal dubbachuufan jedhe waaqayyo afuura yaada garaa isaanii gargar baasu isaan keessatti erge waaqayyo afura qulqulluun akkuma hojjetu afuura hamaan isin hojjetan warra isaaf hin abboomamne waaqayyo warra to'annaa isaa jalan jiru irratti waaqayyo warra isaa hin dhageenye irratti waaqayyo hin gadhiisa warri sodaa waaqayyo jalan jiru lolichi lola waaqayyo abemelik gidduutti xumurameedha waraanichi akkuma lola ha'abiif waaqayyo gidduutti xumurame waraanni ha'abiif eliyaas gidduutti jalqabe waraanni ha'abiif raajota israa'el gidduutti jalqabe waraanni ha'abiif mana israa'el gidduutti jalqabe dhumarratti waaqayyo ha'abi gidduutti xumurame waraanni abemelikiif ijoollee obbolaasaa mana abbaasaa gidduutti jalqabe waraanni abemelikiif ijoollee israa'el gidduutti jalqabe waraanni abemelikiif warra sheekem gidduutti jalqabe guyyaa ishee dhumaarratti harka dadhabootaatti kufe kana jechuun waraanichi harka waaqayyootiin goolabame jechuudha utuu waaqayyo afuricha irra hin buufne utuu waaqayyo yaada garaa isaanii gargar hin baafne kun hundumtuu hin ta'u ture irra deebi'een dubbisa kana booddees garuu waaqayyo afuura hamaa yaada garaa abemelikiif warra sheekem gargar baasu isaanitti hin erge kan yaada garaa isaanii gargar baasu waaqayyo isaanitti hin erge afurri sobaadha afurri sobaa raajota sobduu duwwaa miti
moto to so dozim goyomsa afuri so bala wor goyomse wor saritin na magoyomsa duwa mini wor ma afuri chan na magoyomsa ni sin goyomsa abemeleki jal qaba wor sheke min goyomse umarrat mana abbasa goyomse acces debe mana basa gane umarrat deke wor sheke min gane umarrat deke ofisa gane wor yero duma no magoyomsa umarrat of goyomsa no of ballesu harkana ma tar ko ofisa ni tdu karaduwa mini ga waqayyo motum masaul afurri haman gafaga dibu motum masana dumfata amma motum mashake afur hamat dumfata akko motum mahab oli amma gadi afur soba dumfata motum mahab kesadu galinju lefadabata nit hololisani soba media sani soba ipsi sani soba ragal samana multi esan soba polisi sani soba radio sani soba rajonni sani soba wanun duma mana ha abin ka dumfate afura soba motum ma abin ka dumfate afura soba afuri soba kunimmo ijolle sarin tu goyomsu namon duma tu goyomsu biyon duma tu goyomsu dumarret deke ha abin goyomse motum man abemelik motum ma hamara hama wante mana basa fit obolasa ajis na matorbatam ijolle sarin gorre saba sagotti bate motum matti saba se warashe kemin gane afura gantu afura hama dumarret isuma gane kumarati afuri hamankun hama dawante isuma gala yomu afuri sobato konge gefa mudal kabdu harana mago yomsta bor mosit tingo yom yero afuri hamato kon o famu jal kabdu harra hamenye jal asanan gara jabida namota ajefta namota mita borimo afuri tuma na tsaku masala ki hamenye sanan kuwani na namni wa mfatase hamata sagale to godu wadu badde nan tumura motum masaul me macafa samuel isadura boqonna kudjaa la kosa kudabura kanya ammamu afurri waqayyo saoli rai vagade afurri waqayyo saoli rai vagade afurri haman waqayyo itergemo isadi pisujal qabe afurri waqayyo saoli ragaho vagatu afurri haman waqayyo isatti ergemo isadi pisujal qabe Saulin is akalala Saulin karango tifidi waqayoda kanisa mude Samuel rajit Saul umarati waqayo isawami ango sane safkin gani ingane miti waqayo ingane Samuel fagane man Israel ingane ajaja waqayo di kana betu kana sidin dubar waqayo Samuelin namti chagane akuma waami ango tisabase amma garunan tufadde motum ma sa tufadde re isafin kana tin jade waqo samuelin hin kana tin ani satu fadera hin arkita wala ni sago isaf hin kana tin jade kana waqo malgo afura sarra fura de sawalira yero waqo afura sarra fura de mori semin afuru waqo sawalira in fagadi afuri haman waqayyo isatti erke afuri haman waqayyo sawalitti erke mo isade piso hin jalkabe enyu sawol isa ajaja waqayyo di isa waqayyo tufat enyu saul isa lubota gorre enyu saul isa rajo tawaqayyo gorre enyu saul isa abommi waqayyo fulachulide enyu saul isa mana israelin nagawote enyu israel isa dubbi waqayyo of gejellat ilal isa kana afur waqayyo sarafaka waqayyo afur hamaysa isusante afuri hamakun isade pisujal qabe nagay sadawochu jal qabe kanam boda motumma saul oli amagadit afura ipinatu umfate motumma saul setanatu umfate afura hamatu umfate umfachu duwamit motumma saul ke satti afuri haman asa ofisati oli amagadit dirifat umarratti afuri hamakun saulin galafate yero ajaja waqayyo diddu yero abommi waqayyo diddu yero waqayyo bitamu diddu yero waqayyo jilben fachu diddu yero waqayyo tuffattu lolli ke enyo jina katawargu bde waruma waqayyo ila mas kanamadi ku saulin kan angot fide waqayyo wanti ba ina majaibu saulin kan motuma oli sabase waqayyo
dumarratti iskarisa tuffate waaqayyoon hin kadhatinii fedhe isaan godhe. Isin dinqaa boqonnaa 18 lakkoofsa 10 ilaakkana jedha. Waan ajaa'ibaatti saamuul isa duraa boqonnaa 18 lakkoofsa 10 borumtaasaa afuurri hamaan waaqayyo biraa saa'olitti ergamnaan ilaarra deebi'a. Borumtaasaa afuurri hamaan waaqayyo biraa saa'olitti ergamnaan utuu Daawit akkuma amala isaatii kiraara rukutaafi jiru saa'ol mana isaa keessatti akka nama maraateetti raajii dubbachuu jalqabeedhe. Of karaa obbolo tokko akka nama maraateetti raajii dubbachuu jalqabeedhe. Waaqayyo afur hamaatti erginaan jedhe. Yeroo inni akka nama maraateetti raajii dubbatu kana raajii dhugaadha seenami baay'ee. Yeroo inni akka nama maraateetti raajii dubbatu kana hin galleef namoota baay'eef Saamu'eeliif galee. Waaqayyootu afur hamaatti ergeere Saamu'eel. Waaqayyootu afur hamaarra buuseedha. Sababni isaa hariiroon waaqayyoof Saa'ol gidduu jiru citeera. Hariiroon waaqayyoof Saa'ol gidduu jiru badeera. Hariiroon Saa'oliif waaqayyo gidduu jiru waraanatti geeddarameera. Hariiroon waaqayyoof Saa'ol gidduu jiru waan biraatti deemeera. Kanaaf iyyuu amma isaan waraanatti jiru waaqayyo afur hamaatti gadhiise. Itti gadhiise. Sammuu isaanii keessaa ba'an sammuutti hin jiru akka nama maraateettidha. Yeroo hundumaa irree isaa amanan dandeetti isaa amanan hin maraate sammuutti hin jiru. Namooti gaafa waaqayyo wajjin wal waraanatti jalqaban akkas ta'u akkuma haab sammuu keessaa ba'e sammuutti hin turreenni hamma waraanarra turetti fayyaatti hin turreenni humna hin qabne amanata dandeetti hin qabne amanata asii soba nama goyyoomsa achi nama goyyoomsa asii nama goyyoomsa dhumarratti ofii goyyoome. Abimelekiin argitanittu nama inni dhiisee hin jiru muka bakkee dhaabatu duwwaa dhiise namuma argee gorraa namuma argee fixa. Obbolaasa haadhoosaa gorree namichi kun hamaadha. Maaliif sammuutti hin jiru. Sammuun kee abeera maraateera Saa'olis kureera. Waaqayyo afur hamaatti erginaan akka nama maraateetti raajii dubbachuu jalqabeera. Sammuutti hin jiru inni waaqayyo oolanii isa tolfateera. Waaqayyo isa dhiiseera. Waaqayyo namaan isin hojjeta. Waaqayyo afuraan isin hojjeta. Waaqayyo karaa barbaade hojjeta waaqayyo. Lolli waaqayyoo hin argamu kanaaf jedhama. Faanni waaqayyoo hin argamu waaqayyoo garuu hojiirra jira kanaaf jedhama. Waaqayyoo karaa qaba. Siinsi yoo si barbaade waaqayyoo akka namaa tulluu duubaan naanna'u waaqayyoo sumarratti waa gadhiisa. Hin danda'a akka waaqayyoo humna qaba. Qulqulluudha waaqayyoo. Qulqulluu waan ta'eef waaqayyoo. Qulqulluu waan ta'eef hojiisaas mudaan qabu jedha. Warra isaa wajjin wal lolaan garuu akka itti geggeessu. Akka godheetti deddeebisu beekaa waaqayyo. Gaafa hundumaa warri waaqiyyeessa lolan lolli isaanii waaqayyo wajjin. Gaafa hundumaa warri dhugaa ari'atan lolli isaanii waaqayyo wajjin. Gaafa hundumaa warri qajeelummaa jibban lolli isaanii waaqayyo wajjin. Gaafa hundumaa warri nama ganan warri dhugaa ganan warri qe'ee abbaa isaanii ganan lolli isaanii waaqayyo wajjin. Gaafa hundumaa warri kaayyoo waamamanii irraa kaatanii faallaa dhaabatan dhumarratti lolli isaanii waaqayyo wajjin. Nama wajjin miti lolichi nama wajjin miti falmiisuun waaqayyo wajjin kanaaf lolli kun lola Daawitiif Saa'ol gidduu miti lolichi lola waaqayyoof Saa'ol gidduutti ta'uudha malee kanaaf lolicha argitanii macaafa qulqulluu dubbisaa Saa'ol jedhan dhumarratti waraanee gaafa waan waraanamu asii dhiiga jigsa achi dhiiga jigsa asii nama jeesa achi nama jeesa asii waraana labsa achi waraana labsa. Dhumarratti waan godhu wallaaleeti ofiisaati tulluu yaabe eeboo jalqabe irratti galu taaleedha. Eeboo ittiin nama diraa ture eeboo ittiin nama ajjeesaa ture billaa ittiin nama gorra'aa ture irratti of diree of ajjeeseedha. Of ajjeese of xumure billaama ittiin nama muraa ture sanaan oolredi inni sammuutti hin jiru inni maaliin geggeeffamaa jira afur hamaadhaan. Hamma kana yeroo inni afur hamaadhaan geggeeffamu Saamu'eeliin waaqayyo maal jedhe hin kadhatiniif itti dhiisi callisi ilaali. Yeroo afur hama sanaan sobame goyyoonfame mikiyaa itti meema dhiise
rajon ni sa hondum tinu acces de beni miki abin hinidani hirebani dam ci tokko acces de be atalian hin kabalewla kara kam darbe situdu bat ya furwa ka yutuna dalaji wede ana bira darbe situdu bat ayden yom natti mi natti ni ni sade tokana hin sobda de kabala fu de gurake sa base hin salpisan akuma miki asdu bat garo tullu remot gili adrat daki haabe hin ajjebame hindwe lolitis bojia modan salpinan kufatidan hintumurame obbolotako namni gafa yegumsa waqayo jalabo namni gafa arka waqayo jalabo namni gafa ulfino waqayo jalabo namni gafa du gaganu jalkabe afura isagano tufu edema ittilala malef ni arka waqayo jalabo tonna waqayo jalabe yawante kana ittilala ittilala moto habin rkatilala waq abimelekin rkatilala saolin rkatilala afuri sun modu maratin balles afuri na magan afuri sobakun afuri rajo to sobakun afuri hamankun gafo huntuma ballesu male wanga de gochumbeko waqay afuri ulqundu annamallu waqay ofisati gedebe na mallulu warallu lichabe kan waradan de tisaka bangaro tigadi se tayila garantin kenu fujara sanaf protectionin kenu egum sangudu fuaba male already sambani ror kawani lolichi waqayo jin kanaf warratu annasa jala ba an waqay warru ga aryatan waqay abati protecting godu waqay hindise hindise kanaf motu manjira kana sadani hakka afurhamatu wan kufe jallin ratu wali jaramef shiraratu wali jaramef sananis wan geggefame hin kufe sagale waqayo samuel bokonna kulo sagale kofsa sagalirati afurhaman saolit galekun lafunati bas isagalafate isagalafate kanaf afuruni akasi yero hunduma ilala haab motida ademelik motida saul motida afurukun moto taratojita moto taratojita malif motota kallulu dendew yohum nota sanate imale yo sanate imale rajunum nawara nankaban sabihum nankab dende ewaran kanaf waqayyo lola isani nargin lola ijina manargin isallo lewa lola afura isallo lewa lo isani physically gele mo waqayyo ma furallo la isan billah batani bakke kesedem tanki af marfi batani misaili rocketi batani bakke kesedem waqayyo mo isan mallo la afurallo la waqayyo lolli waqayyo la afurat yo waqayyo la afura jalkabe namni fonin lola afura injifatu namni misaili rocketi nucleari dan lola afura injifatu sababisa afurichi namichichu kesejira namichichu keta yesoro la malte edir afura sana waqewani tigadise saulini patatureera naga abatureera hinje qamatureera fayya qamatureera hindi pitatureera kanaf yumal goda dawitin nafida namakirara narukut namasammutina debisu namakalbit debisu kanaf gafto go saulutu abate kirara tayegulgutu fi durgambadu iseda inareda inare kanaf achuma ebofude dawiti tigahane darbatu dawiti jalamilikebe waqayyo darbanna hamota darajo lesay miliksa afurichi suma dipisa inni bakkeda ebo dambarbar inni bakkeda marfi dambarbar inni bakkeda misailin barbada inni bakkeda nucleari atomiki dambarbada inni bakkeda satellitein barbada wamme dambarbada drone dambarbada ta waqayyo garu afuran manu magen chakeza isa afurichi chuma keza jira kana saolin kan dipisi afurichi isuma keza jira alanju mo attaniyo latta abemelekin kanaga dawwate isa ipisi afurichi isuma kesajira habin kan goyomse kan sossobe humnennin qamne kanitti kenne dire waranatti sabase isuma kesajira kanaf enni nyude bisunne ndo yo namtichi afurichi tergisale yo waqayo te imale kanaf lolli waqayo wajini kun sarfanto imbe kamu garansa waqayo afurallo la isane ebodan barba waqayo afurallo la isan kana bila barba enyu fulu la waqayo elias pablo la waqayo worre la gatti gele allati aw jinyata nya tajiru sanaf euda abdo la waqayo guma ijolle gedi oni fulu la waqayo worre inni kattati gal chefite sa enyu fulu la waqayo kuno lubota fi tajajilto taru rajo ta inni billada malakul kulluma kesati ajjesi sanaf lo la waqayo saul lubota gorre infiteda isani ibn lawaqe jeddabo tablo lawaqe iyeso tablo lawaqe ijolli abba fara qamelo lawaqe chunqur famota oyru sani ketti digni sani akkabishani dangal ajrum lawaqe hidargitu harki waqayyo
jajjal orratti waliin ka'a. Halleluya. Yoo dhaqxanii ilaaltan mootota nama fixan sana Minilikiin ilaala. Minilik dhumarratti maraate waan nyaatu dhabe quba isaa harkaa nyaatee du'eedha. Minilik quba harka isaa nyaatee du'e maraate Hitileeris dhumarratti haadha manaa isaa ajjeese. Of ajjeese. Warri jal'inaan akka sana godhan gaafa hundumaa afurichi isaanuma hangana. Nama ittiin fixanii jal'iname warri dhumarratti ittiin badu. Kanaaf kana obboloota waaqayyoon haa kadhannu. Kanaaf lolli keenya lola foonii duwwaa miti lola afuuraati. Jilbeeffadha fuula waaqayyoo. Kadhadhaa fuula waaqayyoo. Bu'aa fuula waaqayyoo. Dhimmaan keessan dhangalaasaa fuula waaqayyoo. Kadhadhaa waaqayyoo. Kufaa fuula waaqayyoo. Jilbeeffadha halkanii guyyaa. Soomaaf sagalee labsaa. Iyyaa fuula waaqayyoo. Isin garboonni isaa waaqayyoon barbaadadha. Bu'aa fuula waaqayyoo. Haa kadhannu waaqayyoo. Biyya keenyaaf haa kadhannu. Dhiiga dhangala'aa jiruuf haa kadhannu. Waaqayyoon haa kadhannu. Mootota dugda duuba taa'ee kan hojjetu afurii hamaadha. Isaan dugda duuba taa'ee kan dhiiga namaa dhangalaasu humna diinaati. Waaqayyoon kadhannaa irra olii wajjin. Haalleluuyaa! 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 Yaa waaqayyo gooftaa hundumaa dandeessu sin kadhadha. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin irree keessa bara abboota firdii ol kaasi. Irree keessa bara raajotaa ol kaasi. Dadhabootaaf inni dubbataa turte. Raajotaaf inni dubbachaa turte. Geggeessitoota jajalloota sabootarraa biyyootarraa kaasaa inni turte. Maqaa Yesuus Kiristoosiin biyya keenya ilaali. Saba keenya ilaali. Yaa waaqayyo warra dhiigni isaanii ooyiruu isaanii keetti jikee dhangala'aa jiruuf sin kadhadha. Ijoollee abbaaf haadha hin qabneef sin kadhadha. Iyyeessota bakkeetti dhumaa jiraniif sin kadhadha. Dadhaboota karaa irratti kufanii bu'aa jiran warra ukkaanfaman warra du'aaf kaadhimamanii jiraniif sin kadhadha. Warra yaa waaqayyo ajjechaadhaaf kaadhimamanii jiraniif sin kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin irree waaqummaa kee waaqarraa ola ka'u isaan kanaaf. Dadhaboota kanaaf irreen kee ola ka'u. Haalleluuyaa! Humna warra hin qabne kanaaf, hidhannoo warra hin qabne kanaaf, warra mootummaan itti darbe, warra gurguddoonni itti darban, warra jajjaboonni itti darban kanaaf yaa waaqayyoo irreen kee inni bara raajotaa ola kaafamu, inni bara abboota firdii sun ola kaafamu yaa waaqayyoo sin kadhadha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhimma keenya gidduu gali, lola keenya gidduu gali, falmaa keenya gidduu gali, hojii keenya gidduu gali. Ani sin kadhadha kan hundumaa waan gootuuf galanni siifa ta'u. Sagalee kee kanaa wajjiniin ta'i, dubbii kee kanaa wajjiniin ta'i, ergaa kanaa wajjiniin ta'i. Kana hundumaa waan gootuuf si haa galatu. Isa du'a moo'ee kee Yesuus Kiristoos gooftaadhaan. Ameen. Waaqayyo inni hundumaa danda'u waaqarraa isin haa eebbisu. Viidiyoo kana laayikii, sheerii godhaa hiriyoota keessaniin ga'a. Yaada qabdan immoo karaa miidiyaa logos. Karaa feesbuukii, karaa iimeelii, karaa yuutuubii keenya nu barreessuu dandeessu. Waaqayyo waaqarraa isin haa eebbisu. Nagaa waaqayyo keessa tura.